Itu fuula itti agarsiisee osoo ati fuula itti agarsiisuu baattee daaniin akkasitti hin dubbatu. Kaleessallee asuma na bira dhaabbatee Haimiin natti tolti jedhee. Haimiin natti tolte jechuun maal jechuu isaati? Na tuffate tuffii kiyya jechuun Biruuk balaa buusee kinoo Haimii akkasitti har'a morma qabe. Ani dubartiidha jedhee tan callisee malee situ na tuffachiisee. Maaliif fuulatti kennitaa? Gaafa duraallee dubbii Firaankii hangammaa dheeressitee dubbii kan jabeessee asiin geessiidha. Situ qilee nagatee ganaa qilee si gatatteen aaree miira keessa galee kinoo akkasittiin situ na tuffachiisee si kabajee tana jedheeni akkasitti dubbiin jara kana araara dhabdee jirti. Innaa Haimii fi Biruuk isinii fidee jira. Haimiin kaleessa eenyu akka na rukutan beeku aniyyuu na rukutanii jiru ija kana jala. Dubbiin maaliif haasa'an furamne maaliif wal kabaluu wal tumuu ciqiqiin akkasii baay'ata maaliif barbaachise kuni Biruukillee sababa kiyyaatiin akka nam tokko wal dhabuun barbaadu maal rakkoo qaboo ta'anii waliin dubbatanii walitti girgir jedhan malee hin ta'u Haimiin balleessite jettanii Haimii ana yoo balleessellee ani soosiidhaanillee waliin tumne nama kamiinuu waliin tumne garuu Biruuk tumaadhaan malee hin ta'u kan jedhe maalidha innaa maal gochuu wal tumanii maal gochuu dubbiin kun hagana dheerata dhugaa dubbachuuf ana na jibbisiisee jira amma Biruukin kanan waame wanti inni kaleessa godhe kun sirrii miti jedheetanii kan Biruuk godhellee kan Daaniin godhellee sirrii miti maal gochuu wal tumanii jette isaan keessaan iyyuu rukutameen jira inni kun immoo hin barbaachisu hojiin hojjete kun sirrii akka hin taane itti muufan waame Biruuk jette Anna Biruuk dhufnaanini wanti ati kaleessa goote sirrii miti sasasitti muufii jette maalan hin goone maalan godhee wanti ani sirrii hin goone maalidha jennaan inni isa Daanii tumte jette tumuun maaliif barbaachise harka walitti kaasuun maal barbaachiseenna tasanii anaaf isatti dhiisi wanti inni jedhee dhageesse miti jedhe maal jedhee Haimiin natti tolti jedhe malee irra deebi'ee sitti mun barbaadu innaa normaalidha maal rakkoo qaba hoo jedhee jennaan maal rakkoo qaba akkasii tuffii kiyya waa'ee kiyyaaf kan isa anuma isatti dhiisi kassanii singalchuun na galchaatte waa'ee keen singalchuunaan jettee jirta garuu waa'een Daanii na galchaatte maal jechuu keeti kaleessallee kana tuffichiise siidha jalqabumaanii dhufeeni bilbilinaa bilbilamnaan bilbila kaasee deebisee sinii bilbila jennaan ati immoo argitee tuffii nama isaan akkatti nama tuffatu jette wanti tuffii miti wal ga'ii miti kanan dhufe akka inni wanta hin taane naan jedhu situ taasise sinna tuffachiisee jedhe annaani maal godhe maaliif immoo tumta maaliif wal tumtanii tumaa malee wanti tasgabbiidhaan haasoftanii sirreessitan hin jiru jennaan ganaani waan barbaade godha singalchuu isaaf hin dubbatinidhe situ fuulatti kenne inumaayyuu kaleessa afaan baasee dubbate kan durallee inni si barbaada inni kan barbaadu siidha siin jedhee ture naan normaalidha natti tolte jechuun maal rakkoo qabaree jette aha edaasitu fuulatti kenne barbaadde si haa fuudhu jedhe ati jennaan na fuudhu na fuudhayyuu jettee na harteenna akkasii sumatu fuulatti kenne gaafa duraa hin dubbanne kan mana isaatti arge amma tan kan durdurii fiddee ammallee waanuma isaa odeessita dubbii kanallee jabeessee kana siin geessiidha jennaan wanti jabeessee hin jiru garuu harka kee daala irratti hin kaasine jette siin galchuu waa'een kiyyaa fi keetii dhumatee jira jettee jirta kanaaf immoo kan kiyyaa fi Daanii hin dhumanne singalchuu waa'een isaa singalchuu bakka maaltu si dhibe isaaf dubbatta kan kiyyaa fi kan isaa anaaf isatti dhiisi kan keetii garuu ati jabeessitee asiin geessee jirta akka ati nan kabanya argee jirta osoo ati na kabajjee akkasitti natti hin dubbatu ture situ na tuffachiiseedha irra deddeebi'ee situ na tuffachiisee jennaan ana si tuffachiise ganaa si tuffachiisayyuu ganaan qilee si gataa jette akkasii Daanii si jira kaa jennaan inni eeyyan ati jennaan naa jira ati jennaan naa jira garuu isarratti akka harka kaastuun barbaadu gaafa duraallee waa'een kee na galcha jedhee tan asiisa bira dhaqee ati akka hin dhabne jedhee inumaa nan galchu ati jettee waa'ee kee dhiisee jira kan isaa ammoo na galcha kan biraas na galcha kan kiyyaas na galcha jette tuffii inni na tuffate sii galee maal jechuu keeti normaalidha kan jettu Haimiin natti tolti normaalidha eeyyan normaalidha maal rakkoo qaba akkasii tuffii inni naaf qabu argitee jirtaayi akkamitti yaatte akkamitti hubatte lakki harka sii rukutee tan akka inni si fudhatu yookiin si biraas si gaa'u kuniin immoo harka cabaccabaa fi jedheeni siin galchuu jette erga kiyyaaf kee dhumate jennee walii gallee dubbannee wanti kiyyallee siin galchuu kan Daanillee siin galchuu garuu Daanii harka kee irraa
irraa kaasee ittiin rukutin singal jedheen isallee innaa kanuma keessa walitti dudubbatanii situ na tuffachiisee irra deebi'e situ na tuffachiisee naaniin ani wanti situ tuffachiisee hin jiru dubbii kanallee situ fide ani wanta situ tuffachiisee hin jiru dubbiin hanga ammaas geette kanallee situ jalqabee jetteen kan durii hin haasa'in isuma kaleessayyuu ani dhufnaan dubbiidhaan na qabdee bilbila mikaasa deebisee bilbila jedhee wanti biraa wanta odeesse hin jiru bilbila mikaasanii siifan bilbila deebisee bilbila jechuun kuni badiidhayi innaa ofii keetii dubbiidhaan na qabdee jedheeni situ na kabachi akka na tuffachiisne akka namni nan kabajna taasiste situ na tuffachiise isammoo ofii keetii fuulatti kennite osooti fuulatti kennuu baatte akkasitti hin dubbatu kana durallee akka inni si barbaadu sitti maa ture kaleessa garuu afaanuma baasee natti tolti jedhee jennaan maarree haa jedhu normaalidha itti akkasii sitti tole akkasii inni jechuun jennaan eeyyeni waa'een isaan agalchaa asirratti harkan kaasini jetteen erga waa'een kee nan galchine kan isaan agalchaa akkasii isaaf dubbattaa dhaq itteenum kaadhe itteenumas hin galchu jetteen waa'een kiyya sin galchu kanan jedhe erga ati anaafsi adda baanee jirra kana booda daanii waliin akka barbaade ta'an argita jettee na biraa dhaadattee na biraa deemte waa'een kiyya sin galchu siin jedhe erganaan jettee na biraa deemte yoo nagalcha lakki ani Biruuk nagalcha siinaa jedhu barbaaddiree jennaanin ofii keetii akkas naan jettee ati na biraa deemte kanaafuu amma daanisii jira isaan dhaadattaaree jedheeni afaan walitti dubbatanii maal gochuu fuulatti kennita kaleessa immoo maaliifi natti tolte siin jedha ojooti fuulatti kennuu baatte situ na tuffachiise inni kun tuffii kiyya akkas jechuun isaatiyyuu ana tuffate anatu immoo isa of kabachiisa kan kiyyaaf keetii dhumate amma anatu isa of kabachiisa waa'ee isaa dhiise waa'ee daanii anaafi anatti dhiiseedhe bakka anaafi isatu xumurata singalchu sababa kiyyaan akka ati isa waagootu akka ati isa wal tumtuun barbaadu yenna sababni kee maali kiyyaaf kee dhumateetteertaa dhumatee jira amma kan dhumanni kan kiyyaaf daanitiin dhiisu kuni ana tuffachuu isaati akka inni anan kabanye kan taasise immoo si'iidha jedheen irra deebi'e inna akka zennaan isheen illee kabaltee maal si godhani maal si tuffachiise ofii keetii of tuffachiiste ofii keetii dubartii ormaa waliin argamte ofii keetii intala olmaa jaartii namaa fudhatte akka zetteeni kan gaafa biraankisan kaasite kan duriin kaasinedhe kan duriin kaasini dubbiin akka ammaa kana jabaatte as geettu kan taasise si mataa keetii osoo dubbii jabeessuu baatte akkamittiin amma immoo kan inni natti tolti jedhe tole jettee fudhatta isheen harka rukutee daaniin akkana jedhee harka si argutu barbaaddere jedhe singalchu ette singalchu waa'een kiyyaa ati singalchu waa'een kiyyaaf keetii dhumate kan kiyyaa fi kan daanii kan Biruuk fi gadaaniin dhumanneedhe ani Biruukii jedhe akka namni kabajni kan taasisedha namni kamuu na kabaja ture akka inni kabajamni kan taasise si mataa keetii isatti fuula kennite kan gaafa dura mana isaa dhaqxe saniyuu ani waata kan dubbanne akka dubbii jabeessite kan jabeessineedhani akkasitti ergasii aartee akkamittiin situ na kabaji situ na tuffachiise jetta jetteen isheen illee hinaasa'u jettee aartee miira keessa seente deemuuf harkisee haasa'ii jedhe ayinaariniiti haasa'ee situ na tuffachiise deebi bakka dubbiin irratti ciqiciqii wal ta'anii hanga morma qabu geessite isa kanaadha situ na tuffachiise situ na mucaatti fuula kennee akkamittiin akkana siin jedhe akkamiin na tuffata waa'een kiyya singalchu jetteen isheen waa'een kiyyaaf kee erga dhumate waa'een kiyya singalchu ennaanini bakka singalchu waa'een kee nan galchu garuu kan daanii fi kiyyan dhumanneedhe akkamittiin akkana jedha akkamitti akkana jedha na bira dhaabbatee akkasi dubbiin as keessee jirti koomentaroonni baay'een isaanii haymii irratti kaanii jiru haymiin kabaja namaaf hin qabdu kabaja qabadhu maaf akkana taata akkasii akkas jedhan isaa kabaja namaaf qabaadhu oodansootafis qabaadhu dubbii isin jabeessinii jechaanii jiru haymiin dhalolaa jiru daawwattoonni Innammoo ati fi Biruuk dhiifama walii godhaati araaramaa daanii fi intalasaan jireenya keessaa baasati akka duriitti nuuf koottaa jedhanii sagalee isaanii dhageessisaa jiran daawwattoonni jechuudha. Isinillee dhaqaatii dhageessisaa. Sanas ta'ee kana gida dubbiin jara kanaas giddee jirti. Haymiin dubbii maa jabeessitee asiin geessi dhiifama waliif hin godhanii jedhaninnaa dhuguma. Biruuk kadhatee dhiifama naa godhu jechaanii ture. Erguma jaaniin waa'ee haymii odeessuu eegalee gara uleetti deebi'e. Anna jalqaballee haymiini Biruuki nama biraanatti ta'e namni gaafa moofate gaafa aaree miira isa dhugaasa amala isa dhugaasa agarsiisa anis akkasuma ta'een jira hundi keenya amala isa dhugaa agarsiisaa jirra jette kanaafuu nama biraanatti ta'e jette amma garuu kadhatee dadhabnaan inni daaniin waa'ee ishee kaasan ulee eegalee jira jechuudha sanumaaf nama haaratti fakkaate akka daaniin amala isaa Biruuk amala isaa duriitti deebi'u daanii dhiisii jenneen jirra sanas ta'e kanaaf viidiyoo biraatiin hanga dhufutti nagaataa baay'ee